Waa'ee maammee of keessaa baasa. An nama waa'ee maammee dubbatu naaf diina. Bira geessanii gurra. Wallaahi naaf diina. Akkam siif diina. Ati piroojeektiin jedhu. Maroo taasisa. Kanaaf hin Obboleessa guddaa jedhu obboleessa guddaa jedhu waa'ee inni jiru akka Gaafa fedhanii neeru. Hin heerumu. Siin dhorka. Intal. Qabi qabi qabi. Kanaatii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kaameraa kiyya dhokoyseetiin jira. Kunoo kaameraa keenya dhokoyfannee jirra. Hanqaa balloon dhufuu, hanqaa fiizaanii dhuftuu nu daawwadhaa, nu hordofaa, nu faana turaa isin malee waan qabnu galaalarra boombii itti dhoosa deemna hafiizaa. Waliin dhufuu jiranii isaan lameenis ani kaameraa na dhoyse naan jee waliin dhufanii kaameraa kiyya dhokoysee turan calcee haa gizee balloon dhufe booda haasa'ee. Eenyu? Seenaa haa huna bola banaa. Seenaa hotta. Ayi soo qabate akka ta'e ammoo. Aywa. Komutina fira ta'u jira. Waliin salaam. Hai. Hafiza tu. Akam. Ya. Asiin taa'e afaan. Hotta asiin. Abaa asiin taa'e. Hola, sana ada simba. Dhalaa biraa taa'e. Dalam berani. Berani dalam berani apa? Asiin haa asiin taa'e. Hotta hotta. Ayi bala. Akkam nagee qabdaati? Ayi wallah. Fayyumaami? Jirra wallaahi. Jirra. Abisaallee Sirmaan eegu jira. abisaallee akkasuma karaatti jirame. Ayi. Wayitti immoo barbaade beektaa kana abisaan asumarratti wayitti immoo barbaade. Kophaatti nama dhageessu beektaa. Karaa dheeraa kana jiru illee kophaatti sitti jechuun ta'a. Nama dhageessu dhalaa akka ta'e hojjetti yoo sitti himani. Okei, rakkoo maal nuti jiru? Ati mee beekte? Anuma sitti himaa jechuun kan walumaan taanee sitti himna. Haban namni nama gosa nu jedhame. Yoo godhatte haban namni ragaa irratti waan irratti immoo beektaa beektaa. Waan takka. Ragaa irratti sitti himna jedhame. Abisaan tu beektaa obboleettiyyaa. Abisaa kana wayin irraa jitte. Wanni raajitti. Wanni raajitti dhuma. Mucaa gartee nama gartee isin deemne nama gartee hin dalaganne nama jechuun waa takka hin beekne walitti deemti. Yoo gartee mucaa kan jirte nama gartee waa qabu. Tujjaara akka dhiyoo kana si jala deemuu sanfaa. Mucaa kana jala laatee seetu mucaa maal jechuun ni gartee mucaan kun si soba si fuudhu mucaan kun. Saa arruma dhugaa dubbatte. Dhugumaan baanaa si soba jennaan kun ni beekini. Arruma dhugaa. Mucaan kun si soba si fuudhu. Waa'ee jechuun. Mucaan kun amma umriin isaatis xiqqoodha si fuudhu mucaan kun. Simbaas. Umriin sadiidhaa yoo inni illee narra guddate malee ani illee narra hin xiqqaatu. Lakkii ati illee tokkuma inni illee Qaamni tokkuma. ishii waa'ee isaa namni natti himuu absabee keessaa ganaaf illee qabdan waa'ee mamee jechuun. Lakkii isa isiin kun amma nama walqixaatini. Waa'ee maammanatti himanii akkamidha? Waa'ee maammatii fedhure nama Akkam? natti himuu fedhu. Maali? Naannoo isa kana beekeetiin jaalachuu jira. Maalummaa isaa fedhus hin dalagatin fedhus haa dalagatin. Maalummaa isaa beekeetiin jaaladheemi. Isin lameen jechuun nama akka waliiti haaphii akka waliiti jechuun nama umriillee tokko ta'uutu mala. Nama gartee sirra wayyaa Ati nama isarra wayyaa nama xiqqishoo'ee wasa yoo Yoo laallatte. isa laallattee takka waan kan inni si laale kan yoo kan yoo kan inni Amma isii kadheen takka si jala deemu santu isii wajjin baasa. Bara kana abisaan naa taate kana kana jeetiin anu khalaas naatu si hannaa hojii bara. Kalaas. Amma saniif hin Kalaas mucaa tokko bira jira bareedaa maallaqa ajaa'ibaa qabaa. Tujjaara ati Dalagaan sameera. isaa ajaa'ibaa. Dalagaan ajaa'ibaa. Isa firraa dhiisi. Isaa beetu wajjin wal madaalaa. Galatoome maal hojii maa'ummaa sarara gurratee tujjaara yoomaa irraa tujjaara. Maa waan fedhe irraa tujjaara. Kalaas maammeenis Nama tujjaaramuu mala. Nama Maammeenis wayyaadha. arrumaa miskiina ta'a. Horfuu biyya tana barraan boruu tujjaara. Arra miskiina ta'a. Yaafee kusawwee nama haaree. Barga amma Namni nama haaree bara. Nama haaree ta'us arra biyya tana dhufee boru dalagatee argatuu mala. Namni san jechuun nama keessa ture jechuun nama guddaa nama jechuun maallaqas qabu nama jechuun makiinaa hunda qabu. Nama saniifis si kannaa. Makiinaan xiyyaara. Makiina ajaa'ibaa qaba magaalaa kana keessa makiinaa qabaadhee Xiyyaara maa qaban xiyyaara. Iyyoo iyyoo. Nama kana jaalattee Ati wayyaa hin feetu san? Wayyaadha. Eh. Wayyaa anumaa fi kaniin jaaladhe wajji wayyaa. Malee maaliif ta'e wayyaa wajji wayyaa. Hin fuudhuu jee mata duree ofii. Maammee. Ani naguma hojii malee hin fuudhuu jee. Maammee hin jiru. Maammee hin jiru. Maameen si fuudhuu naaf hin taatu jedhe. Yaaboo ati malee beektaa? Hawwanni dhuguma. Naaf hin taatu naa isii wal Maameen hayira dhaabbattee baasuu waliin madaallu. Maammeen hin jiru duniyaa ni jira hin jiru. Maameen hayira dhaabbattee ati amma isa hayira dhaabbattee. Zoon jechuun kan hin baana akka kana yoo si kanneen. Kuni maallaqa si qaba gabbara sirriitti ergina gantatti. Warra keessa sanumaaliin dubbisayyee. Zaban ammaa namni intala namarraa fuudhee kabajaa qaba. Bar kabaja qabaa mire hayyee gabbaraa jechuun sirraa Buduu gabbara maammee buduun ishirinatti ni heeruma. Waa takka malee heerumuu deemta. Intala warra guddaa jiru xiqqeessite. Ay, Bakki keenyaam heerumuun gurbaa miskiintichi tokko. Obboleeyyan Ati fi heerumtaa keessanuu osoo- xiqqeessite haayee deemee itti rakkoo. Sanii miti Itti ifiin tokko heerumtaa. hammi ishee warma keenya kana godha. Qabeenya kabajee guddatti dhaqee kana jaalanni. Sa'i- Wal keessa kaasanaa homaa qabnu haala isin Nuti kan namni kafee nafsi kan nafa. Kafeetanii nan kan Hin feeru qaama kumjaan mootummaa xiqqeessaa sun fuudhu. Salam nafu. Lakkii boo. Sin fuudhaan akka kiyya sin fuudhu. Akka keessanitti fedha naana fuudhu kennu. Amma warra keessan dhabuu fi maammee dhabuu Garuu si ammaa wayya. Warra keessan dhabuu fi maammee dhabuu. La ammaa mira mun danda'u. Warra dhabuu si wayya. Wayi ajaa'ibni na qabate. Allah. Yoo sun fuudhee watanii maraa ta'u kaati. Maan dirqama. Yoo sidii si hoo. Akkam. Yoo tana nama dhalaa sadii jala isaa iddoo bu'ee deemu. Gartee mi'a. Dhalaa sadii iddoo bu'ee taana isin qabattee taana isin qabattee akka shaantaa fayyadattee. Taasif dhalattee hojii deemu caan bara ta'u. Duuba dhiiruma akka shaantaa qabattee deemtu sani irratti na fuudheeti aayaa naa qabaa jettee isaan jiraachuu deemta. Na fuudhaa min na fuudha na jaalata. Ijoollee burcuqqoo fakkaatu Wal ijoollee asirra dhalattee deemu caan Kan leelii waan jannata keessa san gatame jannata keessa san maal Hin fadhu duniyaa nama arginu miti yoo sana. Yaa boo si sossobanii gaafa si sossobanii ni. Si Duniyaa sossoba. miti yoo sana hin fadhu wanta biraan hin jaalladhaan nama arginu jee. Dhaabu addumaa sitti hima. Itti miidhaman. Ammaa ilma jechuun si bira fide beektaa? Qobanni irraan fudhattu jeetiin si bira fide. Anillee yoo qobatti itti mana saddeetu jeetti sirratti waan inni natti hime hundatti dubbachuu. Itti Hin hime. fadhu ta biraatiin jaalladhaa. Maammee hin jiru. Ni jaa. Hin jiru. Kalaas ana ta'e ni jaalatu hin jiru maammee. Maammee anarra beektanii? Narra beektanii mucaa kan beektanii kan maal beektu? Narra hin beektan. Hayyee mana dhalaa biraa tolchi deemu. Dhalaa biraa tolchi maali? Naan biraa fedhu inni coo biyya isaa ta'uu mala. Mijiyyoo biyya isaa Geelota kiyya obboleetti. ta'uu mala. Asii obboleettii nama. Wayita geela tolchi deemu jira konfireensi tolchi deemu. Asii fadhee hojii adeemu. Guyyaa meeqa mana kiyyaa Ija kiyyaa naan. Mee itti miidhamee yoo hafiza wanta akkasii bira maali wanta akkasii akka jechuun nama gartee gaarii kan nuti sun kan heerumtee bultiin teessoo sirriitti toltuu baraameen. Eeyyuu mutuma sii Amma wanni nan siinee dhigatu wanni kan amma janna irra siinee jiru akka ragaatti akkas sama tolchuu beekatu. Dhalaa lama jechuun duniyaa kana hojii deemu jira. Maali maammatti nama wajjin deemu gaafa jira gaafii gaafadhee boo ani bara fi jaalala hin jaalladhu afootiin hojii taata naan jedhe. Ana fi san jaalladhu bara kootiin hojii taata malee tani hin jaalladhu kunoo tanaa naan jedhe. Eeyyuu addunyaan Dhugaa kana dhugaa dhugaa. Namaa Tanaafii hunda sitti himuu deema. Laa osoo osoo. An dubbii tan nama. Lakkii akkamitti naman? Dubbii teessan taane nama nu. Ifa Maali? teessan irraa. Wooma dhugaa si jee jira nuti si jaalannaa si kabajnaa si jee jira. Maammeen hin godhu ree akkana. Ni godha maammee Akkamitti dhibee godhe muuddu. moo? Maammee adee Ni godha. ati si dhale seeta. Naa dhalitte eeyummaa kiyyaan naa dhale. Ati isa kana sirrumatti waan taate? Isme maammee maammee gisee tuwaale si dhaleefi. Boodammoo ciqileen boodee isa taate. Biitti amallee qabdi. Boodammoo maal naan jee jira? Maafiin ciqileen booyame ni maaliif? Yoo si fuudhu baate hoo? Na fuudhe. Yoo si fuudhu baate hoo kam taate? Sawwaan naa fi inni wajji quba qabnu ni beekta. Beeku ni beekta. Wayii Waan itti hojjetu qofa inni si waa'ee garagalee dhala biraa jaalachuu jira. Irbuus jedhee jira. Quraana naa qabatee waliin seenee. Ohoo yaa wata na gowwaa. Yaa boo jaalala Gowwaadha itti mi janaa galee janaa qabiitti manii janaa qabanii seetii manii leellee. Bakka malee wajjin dhadhaabbatin naas. Ni hin gaddaabbatu. Ofii jaalala bakka malee Sila wajjin kiyyaa fi sila maammee namummaa tokko illee hin naqu. Kalaas Nama tokko nama. nama tokko. Ani jalaa si dhorkuu hin danda'u. Nama tokko. Jalaa si dhorkuu hin danda'u. Ummaan kiyyaa hin naqu. Jalaa si dhorkuu hin danda'u. Ummaan kiyyaa hin naqu. Ayyana eegata akka saanaa jalaa si Maammee dhorkuu. maammee hayyee Yoon jaalatu dhorkuu hin eegda. Naaf feefu. Eegala immoo janna ammaa dhagee ittiin. Dubatiin akkanatti Eegala amma maammee ittiin maammee warra sirriitti keenya dhabuun naarrooyya. Maammee dhiisuu hin danda'u. Nin jaaladha. Leennoo inninis na jaalata. Si jaalata. Na jaalata. Si jaalata. Si jaalatee nama wajjin deemaa duuba. Ijoollee inni deemu sadiitu ana arge. Ani nuti ni nama nama ni nama biraa hojii deemu. Yoo si hojii deemu suma hojii deemee si fuudhu feenaami. Kalaas haa jennu. Duuba dhalaa biraa hojii deemee waggaa si fuudhu akkami. Na fuudhuu Dhalaa teenya nama dhalaa teenya nama hojii deemtee si fuudhu akkami. Waan Akkamitti waan dhufuu deemu maal hin beektan. Na fuudhuu dhabasaa maal hin beektan. dhalaa biraa jala deemu. Dhalaa bira Afaan deemu. kiyyaan hin qabadhe isa. Dhalaa jala deemeef jaalala. Maali ana Waan maali biyyaa gaafa gogaa narraatti himii naan jee. Siin akka isaatti akkam siin jenne. Narraatti himii. Afisaan tun Ayyoon itti nagarattee meenan saddeetu. nagarattee na hojii deemtee ani immoo dhalaa biraatti fuudhu fedha. Narraatti himaa jiru. Sumaa beeka. Namoonni taasisu ammoo akkana. Akkanuma siraa sun feetan. Farin haasaan farin hadiisan. Leennoo jaalala namni hundinuu ni beeka. Saniifuu kanaaf jee namni narraa haasa'u tokko illee hin jiru. Namni hundinuu jaalala ni qaba. Jaalala. Yaaboo jaalala qaba jechuun yoo dhugumaa si jaalate rakkoon qabu. Maal nutti nuti bakka Kalaas ishee inni nan jaalatin anaa jaalata. Akkasitti. si fuudha duuba. Maaliif nan fuudha? Duuba siis fuudha wajjin. Duuba dhalaa nama jaalatee dubbii fi nama fuudha. Yoo inni sin jaalane qabu. Gaafa haasaabii keessa micoon sun na jaalatti kee gaba kee deebiin sawaa hin oolamne kalaas anaa jaalata. Akka saanaan fuudhidha. Maaliif? Si fuusuuf nagaa akka saanaan. Akka saanaan kaasee Lakki dhiira asuma gabbara fuusuuf isaa geessinee warra isaaniitti geessineeti si fuusuuf nagaa ati dhiiratti godhe. Kalaas na fuudha. Eeysir akkasii deemee. Akkasii wayyaa bare. Rakkoon qabu. Malee duuba inni sin fuudhu jee kalaas si dheenaaf si dheenaaf. Bal'oo. Eh? Dhage. Akkam. Akkam. Mana keetiin jiraannu mana keetirratti wallaan mana keetirraa haaraan deemuu sana. Saniifuu waa'ee maammeedha waa'ee maammee ammallee birullee adallee kan ta'e guddina takka illee waa'ee maammee of keessaa baasa. Annama waa'ee maammee dubbatu naaf diina. Jedha geessanii gurra wallaahi naaf diina. Akkam si diin. Atu akkam jettiin jedhu. Maroo taasisa kanaaf hin Obboleessa guddaa jedhan obboleessa guddaa jedhan waa'ee inni jiru akka ta'e Gaafa dhiniin eeru. hin heerumu. Siin dhorka. Intee qabne qabne qabne. Maaliin godha na gadhiisa? Wayi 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 jaalala. Gadaa meeshaa laphee jalalte. Kalaas maamee si jaalatanis. Jaalalti. Laal maameen jechuun si fedha si jaalata. Aywa. Nuti illee ni beekna si jaalata. Yeroo kana jaalatta. Garuu maal irratti maal akka loltare? Waan hin jaalladhu. Tokko deemtii. Sayyuu deemta maal? Maal deemta? Waan booyaa waree. Hogguun si fiigoo maal jettee? Isaas gaasirra Dhugaa si fiigee. Itti jaalatee jaalatee. Hanga bakka maamee reetu immoo maamee na fituu deemta moo si deemtu? Maamee sinteessu. Ana obboleessa kee itti maamee maal naan jaalate maal? Inni inni waan ta'eef boo maalati qaanfadhu kabar ani gurbaa soddaati. Soddaa kan yaame na hojii waloluu ni qaanfadha. Sani burraa qaanfattatu na deebite. Asii fuudhu rakkoon qabu Kalaas kalaas. fuudhu mucaan wallahi maashaa. Ayyee dhiifama nu godhe. Firaankii waan si goone. Isa argattee hinumaan asii qabda. Garuu waa'ee maamee. Garuu si fuudha moo isaa si fuudha? Nageessi hin jedhu mucaan akka lubbuu si fadha. Isumaa si fuudha. Inni dhiifuu jaalatee dhufu. Loon namaa si fuudha malee ati immoo ni fuudha. Na fuudha. Laa siin naan jee bar. Siin fuudha inni naan jee kalaas waan hin jaalladhu. Diddeetu bakka goona ree jechuun guutuu beekamsi goona ree. Inni isaan amana haa. Isa amantaa ree. Isaan amana. Garuu akkuma amantii isaatti Akka inni dhalaa inni illee isa amanaa. Labbiin gartee wal isin haa godhu. Saabara iddoo jira. Iddoo jira. Ati kam nu godhu deemtu qofi. Isaa si kulan. Ifaatee. Asumaanuu mee dhiifama nu godhe. Dhiifama nu godhe Mee jennaa asiin maal jettan jechuun ishee dhaamee Awwanni ijoo wallahi na rifachiifte laakiin gaa jaalalaati marra dhaabeetti ilaalaa baga lolte dhiisi nama jaalatan ofirra loluu dhiisu. Saniifuu ani. Dhugumaan jaalatta. Dhugaa rabbi amma mee niin jaaladha. Ni jaalattan? Ee niin jaaladha niin jaaladha. Mee daawwattoota keenya jechuun Obboleessa irraa illee qaama hordofii jaalatanii Kabajamtoota keenya amma. Maammee fi gartee Hafiizaa akka rabbii walii qoodu du'aa godhaa fi inshallah rabbii walii haa qoodu nuti illee du'aa goonaa fi Hafiizaan immoo kan hin lamatti maammee. Wallahi rabbii walii. Maammeen itti yoo dhabanii du'aa godha. Atillee yoo maammee dhabdanii duutame walii siin kan inshallah. Inshallah. Jaalata keenya jaalatu akka isa hunda Maammee irraa wanta baasee jechuun naaf danda'u isii yoon dhabee duunaa rooyyaa jaa rabbii walii haa qootu. Anuu anuu amma jaalata. Daawwattoota kiyyaa isinis ichumaan du'aa godhaaf maammee. Sambaleetaa fi sambaleeta mucaan kaa duraan Obboleessa dura ulaan sambaleeta dhaabbatanillee dhiira takka ni jaalladha ni jaalladha jaanii giggimuu jaalladha garuutu. Ani hin beekne silaa biraankii dhadhaan jaanii natti himanii turanii inni hin qaanfadhaaf xiqqishuma ta'ellee. Barsiin qaba. Kaameeraan na dura Jannaa meerra jirti. gadda ishee godhuu Suutanii ni jaame kanas leennoo waan hin jaaladhu dhugaan himii naan jaani dhugaan kiyya ni jaaladha Dhugaan keenya wallahi Bareeda kalas kalas. saniif Rabbii si haa illee qoodu. dhiifama dhiifama si Rabbi si haa qoodu si haa qoodu kalaas. Si mokorree akkasan jechuudha. Saniif hordoftoota kabajamtoota bal'oo show dhiifama godhee fiitiin jira bal'oo waa'ee maammee lammata. Lakkee maammee akkuma si fuudhuun godhe malee sitti hin deemu.